Waraanne bilisummaa oromoo obbon zoonii kibbaa cibraalla gadan bitiif himaddaal budaa waliin ta'uudhaan godina gujiirii ta'anaa malkaa soddaa gandada waadaadaa iddoo addaa meetii jedhamtutti sadaasa 18/2022 tarkaan fiicimtuu waraana gabroonfataa piippii kan godinaalee fi bakkoota hedduu irraa wal ijaaranii dhufan irratti tarkaanfiidaalee isaa fudhate loltoota bilxiginaa irraa battalatti 24 ajjeesuudhaan 19 ammoo madeessuun of duuba deebisee jira. Ittuma fuudhaan kaleessa sadaasa 19/2022 waboon zoonii kibbaa cibraalla gadan biitii fi baddaal budaa waliin ta'uudhaan aanaa malkaa soddaa gandada ujjumaa keessatti waraana diinaa kan jimmata darbee loltummaadhaan of duuba deebi'anii turan humna dabalataa bakkoota hedduudhaa walitti gurrachuudhaan dhufan irratti tarkaanfii ilaalee isaa fudhateen loltoota faashistii PP Abiy Ahmed irraa battalatti 21 yoo ajjeesu 17 ammoo madeessuudhaan injifannoo boonsaa galmeessee jira. Oduma wal qabateen waraanni bilisummaa oromoo waboon godina lixa shaggar onaa aadaa bargaa keessatti diina du'aa fi madoon adabuudhaan meeshaa fi waraana bilxiginaa hedduu irraa boji'ee jira. Guyyaa har'aan tanaa jechuudhaanis sadaasa 20/2022 kootichi waraana bilisummaa oromoo waboon tarkaanfii ilaaleessaa waraana wayartuu PP irratti fudhachuu itti fufuudhaan har'a ganama bariisaa 12 irraa qabuudhaan waboon zoonii giddu galeessaa keessa socho'u godina lixaa shaggar onaa aadaa bargaa magaalaa olonkomii keessatti tarkaanfii ilaaleessaa waraana faashistii Abiy Ahmed irratti fudhateen humna diinaa hedduu du'aa fi madoodhaan adabee loltoota PPTii fi meeshaalee garaagaraa irraa boji'ee jira. Lola kanaan waraanni bilisummaa oromoo waboon waraana bilxiginaa irraa battalatti 32 yoo ajjeesu 14 madeessee qawwee keemmii 18 bireenii 4 fi snaayipparii 3 dugda diinaa irraa eeguudhaan waraana bilxiginaa 1 akka jira harkaan qabee jira. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaardagaa Jaartee keessatti gareen milishaa fannoo Amaaraa uummata nagaa irratti hariillaa raawwachuudhaan lubbuu jiraattootaa hedduu dabarsee jira. Deeggarsa mootummaatiin daangaa Oromiyaa cabsanii seenuudhaan hariillaa uummata nagaa irratti raawwachaa kan jiran milishaan Amaaraatii fi fannoon irra deddeebiidhaan Wallaggaa Baatii fi Horroo Guduruu Wallagga keessatti ajjechaawwan raawwachuu jiraattonni himan. Sadaasa 14 jechuudhaanis wixata darbirraa eegaluudhaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaartee Jaardagaa keessatti haleellaan milishoota Amaaraa daangaa ce'anii dhufanitti raawwatamu hammaachaa dhufeetti jira. Haleellaa tibban raawwatamaa jiruun gandoonni baadiyyaa aanaa Jaardagaa hedduun miidhamuu kan himan maddeen magaalaa Aliboo jedhamu qofatti lubbuun namoota hedduu darbuu fi jiraattonni guutumaan guututti buqqaafamanii jiran. Ragaa hanga amma arganneen magaalaa Aliboo Jaartee fi gandoota baadiyyaa akka dagalchiisii fi suutee jedhaman keessatti lubbuun hawaasa Oromoo hedduun darbeetti jira. Haleellaa hidhattoonni naannoo Amaaraa raawwatan kana dura humnoonni mootummaadhaa bulchiinsa aanaa dabalachuudhaan gaggeessitoonni gandaa aanicha gadhiisanii akka ba'an kan himan maddeen humnoonni mootummaa bahuu hordofuudhaan hidhattoonni obbo of fakkeessee mootummaan bobbaase aanichatti bobbaafamuudhaan jiraattoonni himan. Hidhattoonni kanneen taatee kanaan dura akkamsatti raawwateen kan wal fakkaatu hawaasarraa meeshaan aadaalleen osoo hin hafin eeboo fi cuupheellee hiikkatanii bu'aa isaanii hordofuudhaan hidhattoonni naannoo Amaaraa magaalaawwan akka Aliboo fi Jaartee warreen jedhan maddi keenya kun hidhattoonni naannoo Amaaraa daangaa ce'anii gargaarsa mootummaatiin garas bobbaafaman kun qabata waraana bilisummaa Oromoo adamsu jechuudhaan aanicha keessa bobbaafamanis. Isaanis Oromoon hundinuu waraana bilisummaa Oromoo waan ta'eef ilmaan Oromoo dhuguuf gurratti bobbaan jedhamu maddeen keenya. Magaalaa Aliboo qofatti lubbuun namootaa hedduun darbuu fi gandoonni baadiyyaa laga miiccaa harbuu nagasoo qilxuu ceekaa dabalatee sababa haleellaa milishoota Amaaraa kanaatiin lubbuun hawaasaa nagaa hedduun darbeetti jira. Gocha kana hordofuudhaan buqqaatii fi baqannaadhaaf kan saaxilaman hawaasni Oromoo aanicha bifa guutumaan guututti jedhamuun aanaa Jaartee Jaardagaarraa gara magaalaa godinaatti baqachaa jiraachuu hawaasarraa odeeffannee jirra. Gochicha duuba harki mootummaadhaa jiraachuun kan agarsiisu sababa tokko malee humnoonni mootummaa baqatanii bahuu isaaniitiin kan jedhu maddi keenya qarasirraa dubbisne tokko hanga ammaatti baay'ina namoota ajjeefamanii qabatamatti wanti beekame akka hin jirre dubbata. Hawaasni Oromoo aanaalee godina Horroo Guduruu Wallagga kanneen akka Abbee Dongoroo, Jaartee Jaardagaa fi Amuruu sababa rakkoo wal fakkaataa kanaatiin haala ulfaataa keessatti kufanii jiru. Aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallaggaa Ba'aa kanneen haleellaa hidhattoota naannoo Amaaraa daangaa ce'anii dhufaniitiin saaxilamootaan keessatti hawaasni rakkoo hawaasummaatii fi siyaasaatiif saaxilamee jira. Baruu fi barsiisuun aanota hedduu keessatti addaan cituu fi barattoonni dhaabbilee olaanoo daandii ittiin gara yuunivarsiitii dhaqan dhabuu akkasumas mindaan hojjettoota mootummaa dhaabbachuu dabalatee
Bu'uraale misooma guutumaan guututti dhaabbachuun odeeffannee jirra. Rakkoon dhiba moonitoorkii cufamuu daandii hanqina dhiyeessaallee tajaajila fayyaa fi ibsaa godinaallee horroo guduru Wallaggaa fi Wallaggaa Abbaa keessatti mul'achuu kan eegalee waggaa tokko wal ta'uuf deema. Aanaa amuruutti abbaa maatii ta'uusaatii fi hojii mootummaa hojjechuudhaan maatii isaa bulchaa akka ture kan himu barsiisaa maqaa fi sagaleensaa akka dhaamu hin barbaanne tokko ana dabalatee namoonni hojii mootummaa seektoroota akka barsiisummaa qonnaa fi biiroolee lafarraa hojjetan mindaan erga durraa dhaabbate turreetti jirra jedha. Aanaa kiraamuu amuuruu jaarragaa jaartee jimmaa gannatii fi abbee dhangoroo dabalatee bakkeewwan hedduutti rakkoo wal fakkaataan raawwatamaa jiraachuu jaajilli baankii cufamuu isaatiif waan qusanne baankii irraa qabnullee fayyadamuu hin dandeenye kan jedhu barsiisaan kun miidhaa humnoonni naannoo Amaaraa nurraan ga'aniin alatti gargaarsii fi rifaatuun mootummaarraa dhabuutu hedduun miidhee jira jedhan. Kanaalee godina lamaanii keessatti tajaajiloonni bu'uuraalee misoomaa addaan cituusaa akkasumas ammoo buqqaatoonni hedduun gargaarsa dhabuudhaan hanqa sadarkaa lubbuun darbuutti hawaasni rakkoodhaaf saaxilamu jiraataan aanaa amuru tokko himee jira. Godina horroo guduruu aanaa jaardagaa jaarteetti namoonni ajjeefamanii manneen gubatanii jiraattota jalqaba torbaan kana godina horroo guduruu Wallaggaa aanaa jaartee jaardagaa magaalaa Alibootti ajjechaa raawwatuu fi manneen jireenyaatis gubachuu jiraattoonni himan. Manneen jireenyaatiin alattis manneen amantaa irratti haleellaan raawwachuu jiraattota bakkichaa gara magaalaa godina Shaambootti baqatan irraa odeeffannee jirra. Haleellaan kun erga poolisiin Oromiyaa xumura torbaan darbe magaalaa gadhiisee baheen booda torbaan kana gaafa qixxaa dhaqqabuun ibsameeti jira. Magaalaan Alibootaa gama lixa biyyattiitti Finfinnee irraa kiiloomeetira 360 fagaatti argamti. Badii raawwateef jiraattoonni hidhattoota Amaaraa Finxaalee himatanii jiru. Torbaan muraasa keessatti mootummaa waraana bilisummaa Oromoo Waboo fi amma immoo humnoota Finxaaleeyyii naannoo Amaaraa fannoodhaan magaalaan Alibootoo to'atamtee jirti. Hidhattoonni maqaa sabaa daatanii haleellaa raawwataniin badiyyoo dhaqqabu kuni kan duraatii miti mootummaan lammiilee tiksuu dhabuusaatiif jiraattoonni komachaa jiran. Dhaabbata biyyoota gamtoomanii Oochaan ibsa tibbana baasee rakkoo nageenya lixa Oromiyaatti lammiilee 100,000 lakkaa'aman buqqa'uu hime. Walitti bu'iinsi itti uffee lakkoofsi kun dabaluu akka danda'uu fi sochii gargaarsa namoomaa irratti dhiibbaa uumuu beeksise akkasumas deeggarsaaf uummata dhaqqabuun rakkisaa ta'uu akeekkachiisee jira. Akka jiraattoonni nagaa isaaniitiif maqaa dha'uu hin barbaanne nuuf hime tokkotti rakkoon magaalaa Alibootii fi gandoota jala jiran irratti dhaqqabee jira. Akka jiraattootaatti Alibootii dura hidhattoonni Amaaraa kan xalootaan aanichuma keessa ta'anii abbaa yaacaanii dhufan aanichuma keessa magaalaa jaardagaa erga to'ataniin bubbulee jira. Manneen magaalaa Alibo jaarteetti karaa tokkoffaarra jiran manni tokko osoo hin hafin kan koo mataan isaa gubatee jira jiraataan achirraa dubbisne. Jiraataan kun obboleessi isaanii lubbuu nafee imala sa'aatii 8 booda Shaambuu ga'uu dubbatu. Alibon magaalaa godina horroo guduruu Shaambuu irraa kiiloomeetira 50 fagaachuu jiraattoonni dubbatu. Haa ta'u malee sababa tajaajiloonni konkolaataa addaan citeef namoonni miilaan imalaa jiru. Haleellaa tibbanaatiin jiraataan fira dhiyoo lama dhabuu himan yeroo ammaa magaalaa Shaambuutti gadda guddaa ta'aa akka jiran dubbatu. Kanneen du'an keessaa abbaan ijoollee torbaa akka jiran himan akka isaan jiranitti firree isaanii lafa nitoorkiin jiruu ba'anii bilbilaniif malee bilbillee addaan citee jira. Maatiin isaanii biroo immoo hidhattoota kanaan qabamanii akka jiran himan. Ayyoon hidhattoota kanaa ifa ta'uu baatus kana dura hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo Boon kan mootummaan galmee shorka isaa jalatti galmeesse sababa fo'anii sabummaa irratti haala raawwatan komachuu himatu. Ergasii of ijaaruudhaan haleellaa haaloo ba'umsaa kan isaan ofirraa ittisuudhaaf jecha raawwachuu eegaluu dubbatu. Hidhattoota hidhattoota kanaaf da'oo kanneen jedhanis waggoota muraasan darbanitti haleellaa irratti raawwachuudhaan himata. Kanaanis lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uuf dirqamanii jiru. Haleellaa baatii fulbaanaa keessa humnoota hidhatan lamaan Waboo fi hidhattoota Amaaraa magaalaa Alibo fi jaardagga itti raawwateen lubbuun namoota hedduu darbee jiraattoonni magaalichaa buqqa'anii jiru. Kanneen aanaa amuru irraa buqqa'an dabalatee kumaan kan lakkaa'aman gara magaalaa Shaambuu guyyaa tokko hanga sadii keessatti imalanni Shaambuutti deebi'anii jiran. Afur irraa eegalee haleellaan humnoota naannoo Amaaraa maqaa fannoo jechuudhaan socho'an kun hammaachuun badii guddaan aanaalee amuruu fi jaardagaa jaartee gahaa jiraachuu dubbatu. Jiraataan aanaa jaardagaa jaartee dubbisne tokko haleellaa 34 hanga guyyaa har'aatti raawwatamaa jiruun namoonni gurguddoon humni baratee fi qonnaan bulaan Oromoo hedduun jaartee fi Alibootii keessatti turan ajjeefamuu manneen hedduun gubachuu fi qabeenyi saamamuu da'iman. Rakkoon kun nurra bubbulee jira kan jedhu jiraataan garasirraa dubbisne maatii isaa waliin haleellaa fulbaanaa bara 2022 aanaa jaardagaa jaarteetti banameen buqqaafamuu isaa kan himu yeroo ammaa kana maatiin isaa faffaca'anii gidiraa keessa jiraachuu dubbata. Gargaarsi gama mootummaatiin taasifamaa jirus ta'ee hawaasa deebisanii dhaabuu fi rakkinicha bu'uura irraa furuudhaaf sochiin taasifamaa jirulleen akka hin jirre hima. Deeggarsi dhuunfaatii fi dhaabbileen gargaarsa muraasa irraa hawaasa qaqqabaa jiraatus wanti hanga ammaatti jiru
gar male tikka akate mudan hawasni amalle birmanna war badu sa ibse maddike nyakun rakon waliti of instandu likinda ankun malif kodini chaka satti furamu tatabe kanjadu ittiana ambulcha kun horro guduru wallaga obotola jiya barra bilbilan gafanne turre obotola jer rakko aboti fihum nonina no amaratin chari dufan kindani akka umaman dubata dimakana ilalchi se oranne bulusum maoromo ibse jota andro basen Motumma warana belusumma waramo fakke seqa mahidate garasitio base jiraj